Namicha tokko mana keessummaa nama naa dhufeetini. Ramadaana keessa. Ramadaana keessa. Keessummaa dhufe buluuf ta'a inni mana namichaa buluuf ta'a. Eeshi. Akka keessummaan itti dhufe argee namichi sodaate amma namichi kun amma dhufee jennaan hin bahu. Maalu abbaa kiyyaa. Buluuf deema. Buluuf deema. Ana immoo ganaa shoorbaa isaa qopheessu saambusaa isaa qopheessu namni gariin bara ajariin barbaadu. Wanni immoo Ramadaana keessa Maal jira jennu waan barbaada? guddaa. Garuu maal jennu Waan barbaada? guddaadha wanni jira Ramadaana keessa silaa wama qabdu isa itti kennitee qorsoolee taatu. Wajjumaan. Bunallee taatu wajjumaan jetteeti waan rabbiin biraa kaasnaa san keessa fayyadamuudha isaa gaariidha. Keessumichi kun amma dhufe hin bula. Aboo maaluma naa wayya jedhee salaatatti ol ka'e. أصلي فرض الصلاة السنة 1000 ركعات الله أكبر 1000 ركعات. Laa ilaaha illallah. Namicha immoo nama dharaati aboo. Namichi keessumichi dhufe kuni nama dharaa wayiiti. Maal jedhe? Nawaytu nawma ilaa qiyaami saa'a jedhe. Laa hawla ilaa yawm al-qiyaama. Subhanallah wa ni'mal wakiil. Maluma hin qabu. Bakka kanatti. Jennaan namichi kun dhaabaan jiruumi jedhee salaata rakaa qara kumaa san walumarra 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 oofettiniin salaam baafatee aboo guyyaa qiyaamaa mana kiyya rafuu deemtaa jedheen haa guyyaa qiyaamaa. Ati ammoo ragaa rakaa kumaa salaatu heddaami jedhee ani akka galaa hin jirre walii galeen booda. Kana gochuu irra wama qabnu waliin nyaanne timirti timiratti jirtu bishaanatti jirtu waliin dhunneetiniin du'aa walii goona walii galan dhumarratti. Wanni jechuu barbaade kanarratti Ramadaana keessa wama danda'u walii godhuudha malee keessumaa jibboo barbaachisaa miti. Egaa gaafii kan keetti si deeba gaafii waan si Waan danda'an qunnamu. gaafii keetti hin deebita. Waan danda'an walii gochuu keessatti namni keessummaadhaa hin rakkata. Aslan naannoodhuma hundaa namni keessummaadhaa rakkata. Qissaa tokko namuma nama wayitiyyuu biyya keenya keessatti wudaatoo jennaan jira. Akka gaa waliyyii durii jedhamu sanatti beekama. Wudaatoo kanatu ganda tokko dhaqe. Gandattiin ammayyuu hin beekamtuudha jedhanii himu. Waan qabu namatti fidanii miti. Rakkattuu wayiiti gandattiin ganda keessaa. Waan ati amma nyaataa jettee maqaa isaa hin beekneen sitti waama. Goodarree, Wacinoo, Kotaree. Wacinoon maali? Nu bira jira gaa maal nutu beeka. Nutu beeka. Dabaaqula. Kan keenya kun hin jiru micciirraan. Maa kee micciirraan eessaa? Micciirraan immoo micciirraan kun waa meeqarraa qophaa'ee taaba meeqaan qophaa'ee dhufe jennaan Ramadaana keessa lafti itti dhufe. Itti fidanii jennaan inni ilaalee jedhani ka. Nyaachuuf moo? Nyaachuu waan nyaatamu moo jedhee ilaale. Itti faxaruudhaa maa takkaan jiru kun. Inni magaalaa dhufe bara. Tole. Baadiyyaa daddeen inni dhufe inni ilaale. Amma kanatti faxaruudhaa jedhe. Innani an kanatti hin faxaru gaa jedhee ol ka'ee gadi ba'ee ee rabbi quba gurra kaayyate. Rabbiin hin dhageessuuf sitti iyyaan jiru. Wannan kana jedhu jarattii kana yoo ati kalqiteetta ta'e maaf akka namaatti hin jiraachifne. Rakkoon jiru maal si fakkaate? Gaafii na gaafattee turte. Gaafii keetti si deebi'a gaafii. Si mudannee Waan si mudatu keessaa keessattuu nama haarawa gara. Amantiitti akkuma amma mucaan amma mucaan sagantaa Usi kaa lasii deebisa. Waan haarawaa namoota gara wannaa dhufe keessaa gara amantaa dhufe keessaa ittiin na gaafatte. Jechuun salaataan wal qabatee zakaadhaan wal qabatee warra gartee salgangannaa qoteetanii birrii kan koo irraa kennaa nama jedhu jira. Salgangannaa qotee moo? Maali yoon kennu Ramadaana keessa fa'a? Maa rabbi aga booluu koorraa maalaa ijaa qabaa kan jedhu jira. Egaa akkasii amma nama waan qunname keessaa Gujii keessatti. Gujii keessaa namoota amantaa gara Islaamaatti dhufanti na wajjin deeme gara biyya alaa hin deemne hajjii deeman. Hajjii eega deemeen booda achi geennee Beeytallaahi al-Haram. Hajjii geessitee? Hajjii geesse. Nama meeqa? Gara nama 40 50 gahan. Waa'ee hajjii beekuu akkuma kanaan geessite ati. Jal'aqanii gamma haa gammadanudha. Akkuma abbootii gadaatii maanguddoota. Abbootii gadaatii? Abbootii gadaatii maanguddoota waggaa gara 10ti. Gujiidha. Maanguddoota gurguddaadha. Ka irra guddaa nu gaafate jara keessa abbaan gadaa maal jedhee manni kun mana eenyuti? Kaabaa. Kaabaa jedha. Mana rabbiiti kaa kun Beeytullaahi al-Haram jedhama mana rabbiiti. Aboo abbaa boruu daaleettu nama guddatu dhufe. Abbaa biyyaatti dhufe abbaa gadaatti dhufe. Akka nu dubbisu itti himi kaanaan jedhe. Eenyuun? Rabbiin achi keessa jira. Mana rabbii as jedhe akki jennaan. Laa hawla walaa quwwata. Abbaa baruu daalee dhufe. Abbaa gadaa namni guddaan. Ishee. Nama guddatu dhufe na dubbisi jedhiin. Amma nama kana maalitti deebita? Na dubbisi jedhaa jedhe rabbiin. Egaa mana rabbii jettee mana rabbii dhufnee miti. As keessa jiranii? As keessa jiranii isaan amma as keessa jiranii. Nama guddatu dhufe. Abbaa gadaa gujiittu dhufe. Koobbayi na dubbisi jedhiini. Maaluma goote maaluma jettee dubbifte? Gadi hin deebi'u jette moo? Gadi hin ba'u jette moo? As-su'aal sa'aba. Gaafiin akkanaa nama waan beeyne keessattuu nama ganaa haaroo gara islaamummaa dhufe deebisuu rakkisaadha. Yeroodhuma sana keessa waan si mudate tokko kan inni yeroodhuma sana waggaa 20 keessa natti fakkaatti wanta ittiin waan si mudate sana keessa namichi raaman uffadhu siin jedhe sunoo. Raaman uffadhu hin baafadhu surreeyye. Ihraama kafana adii kan uffatanii miti. Kafana adii uffatan. Baasii, butaantiillee, surreellee, shamiziillee. Baasii. Xawaafa goonaa. Aboo ani mana kiyya dhuftee si kabajee si bushee ati surree narraa baaftaa lukoo narraa baaftaa. Biyyaan baa fiddee biyya dhiirri hin jirre na fiddee qullaa na ooftaa. Ana takkaa. Imaan baafani ani Oromoon takkaa narraa hin baafne surree. Garriin narraa hin baafne. Sidaama keessa bu'ee loleera sidaamni narraa hin baafne garriin narraa hin baafne digootiin narraa hin baafne sittu surreen narraa baasa. Argitan ambale. Waammate ishee. Waammate amma namicha kana itti himneetiin hin amansiisuun baay'ee akkasii miti bar namni gurdaan mootummaan ammas dhufe kunoo. Qullaa jira. Yoo san gaadaafiin illee bara san akka tasaa hajjee ture. Yoo inni hajjuu gaardiin isaallee walii hajjaniitti kun ila barra amma namichi kun kun mootummaa Liibiyaati ila kun ammoo ka Iraaqiit kun uummanni kun hundi ila surree baafatee jira. Abbaan fe'aa baafatu ana Oromtichi abbaan gadaa surree hin baafatu. Hin baasu kaa. Booda waan. Maaluma wayya gaa. Booda hukmi gaafadhe. Maluma. Doktara bira bilbilee gaafadhe. Asitti bilbilte. Achumatti doktara Abdushakur fa'a. Itti bilbilee gaafadhe. Waan akkanaatti nu qunname waan akkanaatti nu qunname jedhe. Jennaan akkasumaan dhiisa ati. Surreedhumaan. Malaan irraa baaftanii hin tuqinaa. Alhamdulillah xiqqoosuma deemnu akkuma isaan jedhan san malumaan namni martu baafatee as qabu maasii godha abbaa anas sii kaayaa as keenya malumaan irraa baafne booda shaantaa keessa ijoolleen kaayaa jennee akkasiin xawaafa geessee suutaan laalee akkasumaan arge. Wanni nama quunnamu baay'ee tokko ammoo maal nu godhe xiqqoo nama barate jara keessa nama barate. Nama barate herrega hojjete. Salaanni meeqaa taharamaa jennaan 100,000. Salaata 100,000 kana torbaan tokkochi salaateera 100,000 kana dhahe. 100,000 100,000 100,000. Asraan 100,000 zuhuriin 100,000 asraan 100,000. Siddammar. Umrii ofiitii qoode. Siddammar umrii ofiitii qoode. Mee ustaaza mee koottaa. Ya geesse ka ayya fixe salaata kiyya. Boorana. Waa waggaa torbaa kun boorana. Waa waggaa 70 ayya fixadhe jedhe. Akkam kunoo laali kaanaan herreega akkuma jiru lafa kaa'eera. Baqaan 500,000 salaata. Guyyaadhaan salaata 500,000. Guyyaa lammaffaalee 500,000 miliyoona tokko torbee tokko wanni ibaadaa waggaa 70 godhe. Jedhee salaata isaa umrii isaatii qoode. Kanaafuu umrii ofii meeqa kaayee amma maal goona harama amma namni harama deemaa maal goona harama deema nu geessineerra. Umriin kiyya yoo jira waggaa 70 yoo achiin booda ammoo. Jiraate achi booda itti fufa. Itti fufa ammaaf ammoo nagaa. Waan akkanaatti suqunnama. Egaa mallooga. Rakkisaadha bargaafiin nama garii akkuma walitti dhuftee gabaabaaf dheeraan. Gabaabaan kun hinaafee dheeraan kun kan dheeratee gubbaa gadi ilaale namni gariin bara seera malee iyyuu dheerata. Tasa dheerata. Gaafii gaafate. Fama kabaru samaa jedhee ol dheeratte. Wama kabaru samaa. Maal odeessaa? Maal odeessaa jedhee. Innaan illee namni dheeraan immoo nama dhalaa ture inni illee itti deebisee gadi. Kullu qasiirin finnaari gabaabaan marti warra ibiddaa jedhameera. Eeji. Jedhaa jiru warri samaayii. Jedhaa jiru. Warri samaayii. Warri samaayii. Warri samaayii. Warri samaayii warri gabaabaan hundi. Kan ibiddaati jedhamaa odeeffamaa jira. Egaa namni bakka adda addaatti gaafii si gaafatu gaafii humnaa oliitti ta'a yeroo yeroo keessattuu warra amantaa adda addaa dhufu haaroo irraa dhufu kun gaafii si gaafatan gaafii yoonniiti. Maal barbaachisa? Hikmaa barbaachisa. Kanaaf Rabbiin Qura'aan ofii keessa dubbata. Ud'u ilaa sabiili rabbika bilhikmati wal maw'izati alhasana. Namni garii garii ajaa'iba namoota rabbii waa kenneeftu jira. Deebii akkanaa dhabnu nama bira bilbiluu qabna gan. Nama hikmaa beeku jira. Amma tokko maal na gaafate gaaf tokko situ caala moo rabbitu caalaa naan jedhe. A'uuzu billah gaafii maal na gaafata rabbi caala kaa rabbi anaaf silleen caala namni wanni rabbi wanni akkanaayyuu. Egaa amma akkamitti kan si gaafate amantii biraati? Kama amantaa irraa dhufeera amantaa waaqeffataa irraa dhufe. Egaa maal na gaafatte gaafii akkanaan gaafatamu yoo rabbi maaltu waliin madaala jenna. Egaa maal waa si gaafadha jedhe. Fakkeenyaaf yoo rabbi ajjeese horii du'aa hin nyaattanii laa hin nyaannu ka ajjeese garuu eenyu rabbi ka ati goorraate hoo naan jedhe hin nyaannaa jedhe. Egaa rabbi kasi caalu ka rabbi goorra'e hin nyaattu ka ati goorraate ammoo akkamitti nyaachise? Akkamitti nyaachise? Atuuyyuu gorraan an nyaadhe? Rabbi na ajjeese akkamitti andiisaa? The question is logic. Eshi. Logikii barbaada gawadiidha. Amma gaa ani nama hikmaa wayittu asin dura waan akkanaa wayina himee jira. Sheemuniir jedhanii nama wayii gaafii gaafatanii namni sheemuniiritti himee jira asin dura namni. Egaa maal jedhee bakka kanatti namichatu deebii deebiseefi anamma gaafii kana fide namichi akka tasaa na fide akka tasaa. Amma fakkeenyaaf leenca beektaa jedheen ee jedhe leenci kuni ofii ajjeesee nyaata moo du'aa nyaataa jedhee gaafadha. Lakki ofii ajjeesee dhiiga dhuguu jaalata leenci. Sareen tunniinoo daalattiin tunniin jedhe. Sareen immoo waan du'ellee waan kufeellee waan argite lafaa fuudhaa nyaatti. Wama leenci fa'i quufee dhiisee deeme. Atiin abbaan gadaa cimaan kun namni akkanaa kun kabajamaan Oromoo kun sareen tana fakkaachuu fakkaat barbaadamoo leenca ta'uu si hojjenna dhugaa naan jette aboo leenca ta'uu naa hojjete. Qaladhee nyaadha. Qaladhee nyaadha. Gaafiin kana fakkaatu amma dura dhufee jennaan shee amattoo hidhaa tokko gaafii addaa wayii deebisan. Isaan immoo maalan balleessee jedhe laa tura. Maalan balleessee? Waaqa gurraacha garaa garbaatti nama na. Rakkoo tokkollee hin qabu. Waa biraatti illee tokkotti illee amanu. Jennaan akkana akkanaa jedhee du'aa faa nyaattaa jedhee naasaa isaa keessatti. Du'aa nyaattaa simoo rabbi irra naa caala jedhe. Atuu qallaanan nyaadhee rabbi na ajjeefnaan dhiisaa jedhe. Rabbitu na ajjeese bar rabbiin inni sis uume ana suumetu na ajjeese jennaan jennaan ayii asii jedhe dubbiin bakkuma kana jedhe gaarii jirta jedhe. Arraa keessi loonii hin qabdu jedhe. Ati qalteen kennituufi jedhe. Waraabessi loonii hin qabu jedhe ala kana. Hayawaanni wanni agartee wanni beeyladaa ta'e beeyladaan ala galanu kuni warri rabbiin rumichi hin qabu jedhe. Rabbiin jaraa qallaaniif haqqii jaraa nyaatti jedhe. Haqqii saree, haqqii waraabessaa. Jarri billaas hin qabanu. Billaas hin qabanu. Billaas hin qabanu jedhe. Loonis hin qabanu jedhe. Ati qalteen kennituufi jedhe. Subhaanallah. Subhaanallah. Haqqii jaraa nyaatti, haqqii harraagessaa nyaatti, haqqii rumichaa nyaatti, haqqii waraabessaa nyaatti, haqqii saree nyaattee jennaan. Innaan akkanaan jedhe akka jedhe namichi. Namichi kun numa hayyuudha jedhe. Numa hayyuudha jedhe haasaa hayyuutiin natti dhufe. Egaa daawwattoota keenya sagantaan amma qabannee jirru mudannoo amma dura namni kun du'aa ta'a daawaa keessatti waan nama mudatu daawaa keessatti waan hedduu nama mudata beekte warra godhus waa hedduu mudatu warra daawaa godhu sanas warra daawaa lafa jedhee lafa taa'ee dhaggeeffatus waatu mudata. Du'aata kanatu yeroo baay'ee yeroo daawaa duraan hin baane amma zabana kana xiqqoo si bara kana xiqqoo wayyaa'eera beekte daawaa wajjin wal qabatee waan deemaa jiru kun hundi maaliif jennaan nutiin kun warra daawaa gochuudhaaf ummata waamuudhaaf addunyaa kanarra jiraannu daawaa ambiyootaa daawaa aslii sana gochuudhaaf daawaa kana keessatti immoo waa hedduun nama mudata mudannoon daawaa keessatti nama mudatu kanaa kuni gara fuulduraatti illee du'aata keenya hin mudata maayyii irratti nama tokko gaaf tokko ka'ee daawaa godha. Dhaggeeffachuuf baraati nama daawaa godhu ta'uu kan keessa dhaggeeffachuuf namni ulaagaa sii kennu qaba. Naan namichi tokko nama guddaa bareedaa isaati dhaabatee daawaa godha. Daawaa godhee daawaa isaa kana namni dhaggeeffate. Aboo daawaa jechuun kana jennaan lakkii jedhee duraan afachuu hin gammadin jedhe. Maal jennaan daawaa kana booddee waan ani ittiin galu jedhee tiraanispoortii nurraa fudhachuuf deema. Daawaa kana booddee tiraanispoortii nurraa fudhachuuf deemaa jennaan hin beektu ati. Effeessaarri lama qabaa jennaan laal kunoo kanaaf daawaan isaa akkana mi'aan jettuure jedheen inni kun immoo. Effeessaarri lama qabaan bar jedhe. Daawaan isaatu kanaaf achi keessaa mi'aa jira jedhe daawumti isaatu. Godhi jedhe bu'aan mareef. Daawwattoota keenya egaa sagantaan keenya sagantaa mudannoo daawaa wal qabate kana fakkaataa jazaakumullahu khairan ulfaadhaa. Sagantaa biraattiin amma walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.